jalqaba jechuudha. Kumeen boleetti kumee nagaama. Nagaayee. Mucaan kun durumaa si dubbisaa turte miti yeroo mana sana hojjettu. Wal dubbisne. Mana kana hagam hojjette? Mana kana waggaa tokko hojjette. እዚህ ቤት የሰራችው የጻፍሽ ነው ለቡዬ ልጅ ላስጀምረሽ ነው እንግዲህ 1 አመት ነው የሰራችው። እሺ የሮ ሆጀታ ቱርቴቲ ማል ዱበታ ቱርቴ የሮ ዱራኔ ቹ የሮ ዱራኔ ዱራን ነጋዳ የሮ ዱራኒ ነጋዳ ቦደነ ኬሳ ኒቲነ ተገደረምቴ ነጨቀጨቅቲ ኦኬ መጀመራ አንድ አመት ነው የሰራችው ብላለች። መጀመራ ሰላም ነበር። ትንሽ ከቆየች በኋላ ሴትዮዋ ተቀየረችብኝ። ጸባይዋም ሁሉም ነገሯ ተቀይሮብኛል። ጭቅጭቅ ጀምራለች። እሺ ኩሜ ዱበት ነጨቀጨቅቲ ጅቴ ገረ ቢሮቲ ነዴቢስ ጀዲን ጀናኒ ነንዴቢስቱ ቢሮቲ ናንጀት እንዴቢሱ ጀቴኒ ሲን ሲንዴቢሱ ናንጀት ነንዴቢስቱ እየጨቀጨቀችኝ ነበር እና ወደ ቢሮ መልሽኝ ስላት አልመለስሽም ብላታለች። የምጨቀጭቃት በምን ምክንያት ነው? በልልኝ ማሊፍ ጨቀጨቀው ጀመርቴ sababa daa'ima ishiitiiti. Daa'imni ishii dhukkubsattuudha tokko daa'ima lama qabdi. In dhukkubsatu daa'imni ishii yeroo daa'imni ishii bo'anii situ rukutanaan jettee na caqacaqxii naan jette. በልጆቹ ምክንያት ነው። ልጆቹ ሲያለቅሱ አንቺ ነሽ የምመቻቸው ምናምን እያለች መጨቃጨቅ ጀመረች መጀመሪያ። እሺ Otum kanaan jiru haala si mijeessinaa biirootti si bilbilaa bayi bakka itti si himna warra biirootti siif haa bilbilanii biiroon dhufanii isaa fuudhanii itti himna jennaan lakki amma immoo na dhiisanii nuun jette. Amma immoo dhiiste na caqacaqxu jette. ቢሮ እንደውልልሻለን በቃ እንድትወጪ ምናምን ስንላት አሁን ደግሞ መልሳ ትታኛለች። መጨቅጨቅ አለች። እሺ ኦኬ ለቢሮ እንነግርልሻለን እንዲያወጣሽ ቢሮ ከዛ ቤት በሰላም ብለን ስንላት አሁን ደህና ሆናለች፣ ደግሞ ጭቅጭቋን አቁማለች አለች። አዎ ኦኬ እሺ አመሰ ባቱ ከነረቲ ጉያዱማ ቶኮ ጂማታ ኦቱማ ከናን ጅሩ ኒቲን ነዲስቴት ጀቴ ጅሩ ጂማታ ከን ቅዳሜት በሪው ሰላም ነኝ በቃ አሁን ካለች በኋላ ጁማአ ቀን ወደ ቅዳሜ ሊነጋ አካባቢ እሺ ሰዓቲ ኩደ ቶኮ አልከን ኬሳ ከሌሊቱ 11 ሰዓት እሺ ገልገለ ደወሌፊን ቱሬናን ካብኔ ሰዓቲ ሰነ ናዴ ቢስተ አረፌን ጀ ማታ ደውዬላን ነበር አላነሳችልኝም። 11 ሰዓት ላይ ከሌሊቱ ደወለችልኝ መለሰችልኝ። እሺ achi maal taate jennaani dubbachuu hin danda'u warra ishii turre mucaa dhukkubsannaani si ajjeefna ishiitu rukute naan jedhanii maatiin ishii hundumti walii galanii amma balbala koo cufanii balbala koo irra jiru dubbachuu hin danda'u si ajjeefna jennaani abbaan niitii ramadaana baafnee tajjeefna jedhee naan jedhe. ተሰብስቦ አሉ እንገላታለን እያሉ ነው። የሰውየው አባ የሴትዮዋ አባት ረመዳን አውጥተን እንገላታለን አለ። እሺ እሺ ሴትዮዋ አይምሮ ታማሚ ልጅ አላት። ቃልቲኒ ነማ ሰሙን ዱኩፈቱ ቀብድሞ ሙጫን ኢሽን ጥኖኒ ሚልሺ ሚለቱ ዱኩባ ኢንሞ ኬሳ ወጋ ሰዲ ጢቆ ሰሙንሳ ስሪሚት ጀ ትንሹ ልጅ ህፃኑ ልጅ እግሩን ያመዋል። የ3 አመቱ ልጅ ደግሞ ጭንቅላቱ ትክክል አይደለም። እሺ ገነሙ መሰነ ሰገሌ ዱማ ኤርገሜ ከነና ሽና ቀብዱኒ
ani immoo gara maatiitti bilbilee dafaa gara biiroo ishiitti qaqqaba na ajjeesuuf jettee jedhee ani immoo sa'aatii 12tti gara maatiitti bilbile gara biyyaatti 11 ሰዓት ላይ ተነግሮኝ ወደው 12 ሰዓት ላይ ወደ ሀገር ደውዬ ለቤተሰብ ቶሎ በሉና ወደ ቢሮ ሂዳችሁ ድረሷት የድረሷት ጥሪ አሰማው ወደ ሀገር እሺ ኩማ ማነው ስሟ ኩሜ ለቤተሰቦቿ በል አባይነሽ ሊገሉኝ ነው ሰዎቹ ብላ ስትነግራት ኩማ ደግሞ ወዲያው ለቤተሰቦቿ ሂዱ ቶሎና ኢትዮጵያ ያለው ቢሮ አመልክቱላት ሰዎቿ ሊገሏት ነው ብላ አደረሰችላት መልክቱን። አዎ ለማን ለቤተሰብ ለእናት ኤኙኒ ማቲኬሳ ኤኙት ኦቦሌሰ ሺቲ አናፍ አባ መና ኮቲ ኢሳፊ አባ መና አባይነሽተኒሜ የሟቿ ባልና ወንድም obboleettii keenya kana egaa akkuma agartan hundi keessan beektu jedhee yaada ajjeesanii jiranii yeroo baay'ee viidiyoon kiyya waan kanarratti waan xiyyeeffatu baay'ee sani beektu ture viidiyoo kiyya keessaafuu ji'a 3-4 dura hojjedhe waan kana ilaallata namoonni baay'een gaafa viidiyoo akkana hojjedhullee inkijibda kannaan jedhee beekullee hin jira osoo booniin hin du'in yookaas hin boqotiin dura waa'ee seenaa ijoollee fi waa'ee arabni akkas ijoollee keenya akkatti ajjeeftu waa'ee bineensa adda addaa isinitti himaa ture garuu baay'een keessan koomentii jalatti inkijibda ati yuutuubii guddifachuuf ati akkasi ka jettanis baay'een keessan hin jira garuu gaafa ijaan agartan ni amantan jechuudha mucayyoo kana akkuma ageessan yookaas akkuma beektan ajjeesanii jiranii ani waan isinitti himu tokko ijoolleen biyya arabaa jirtanii gaafa rakkoon isin mudatu gaafa rakkoon otoo isin hin mudatiin dura maal gootu beektanii mucayyoon kun amma soomii hiikaa oolleetu ramadaanii oolleetu ajjeefna akka jedhanii itti himan ageessee jirti waan akkana aga'u miti arabni faara yookaan ija isinitti badde taanaan haalli isaa haala cimaa taanaan osoo jalaa baddanii gaariidha garuu mucayyoo kan akka jedhanitti harka jalaan namichis poolisii waan ta'eef akkasa biyya gashuutti harka jalaan deeffatan ka jedhanis hin jira an dhugaa dubbachuu fi baay'ee takka gadde ijoolleen keenya baay'een akkasitti kan dhuman baay'eedha immoo gaafa arabni kuta hundaa qulqulleessitanii kunni kophaatti kan jiru kuta kana seeniin qulqulleessin amma fakkeenyaaf hin beekama kunni isaan itti jiraata amma fakkeenyaaf warri suudii kana jettan baay'een isaan ni beektan jedhee yaada araba hundaa miti kuta bakka ciisan akka ati seentee qulqulleessitu siif hin eeyyamani bakka hundaas miti bakka tokko hin jira fakkeenyaaf ani mana yeroo intala jaa arabittii kanaa ture mana jaatti intala ishee yeroo ture kuta ishee barriin banaa yoo ta'e kuta sana biran darbuu jechuudha en oriiti baay'ee akkamti kuta ishee seenee qulqulleessuu miti kanaafu kuta akkasii yoo ta'e beekamaadha ka arabni itti seentu baatu yoo ta'e homaa rakkoon qabu garuu kunni kophaatti jiraate kuta kanatti hin siqiin kuta sanatti hin deemiin siin jedhu taanaan habiibti mana sana bayi warri isaan hojiif si fidatan taane warra bineensaaf nama fide jarra sini galee kanaafu ijoolleen keenya waan akkanatti xiyyeeffachuu qabdan arabni kuta kophaatti cufaa ta'e kunni sun hin banamu arabnis hin bantu yeroo tokko malee yoo ta'e irraa fagaadha baa mana sana deema bakka እና mucayyoo kana dhugaa dubbachuuf akka haasa'anitti lubbuun ishee kabahe akka maleettidha irratti wal mari'atanii akka nama horii bitee yookaas immoo hoolaa wayii bitatee qopheeffateetti akkasitti ramadaanii baafneetu lubbuu ishee akka baafne akka jedhamu sagalee mucayyoo irraa geessanii jirtanii irra deebi'ee haasa'uu barbaadan osoo hin taane gara ijoolleen keenya waan akkasiirra rabbis nu haa eegu immoo araba akkas xiqqoo waan akkasii gurra keessan akka tasaa bu'e yookaan dhageessan yoo ta'e osoo jalaa baddanii gaarii mucayyoon kunis baddee jirti garuu harka jalaan deeffatan jechuudha ani walumaa galatti mucayyoo kanarra waan haasa'u wallaalee rabbii jalaa isin haa baasu bakka waan jedheerraa haasa'u wallaalee mucayyoo kanarra maatii isheef rabbi obsa haa kennu bichaa jedha dhugaa dubbachuuf baay'ee ulfaata